Hayyee jira jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya imalli keenya kan magaalaa Hararraa hanga magaalaa Hargeysaatti barbaacha qabrii abbaa qubee afaan Oromoo Sheek Bakrii Sabaloo barbaacha goone amma immoo kan inni argamu biyya Somaalilaand magaalaa Hargeysaati. Ganama bariisaadhaan waayilloottan kiyya warreen magaalaa Hargeysaatti argaman waliin ta'uudhaan bakka itti qabriin yookaan iddoon awwaalcha Sheek Bakrii Sabaloo argamutti imaluutti jirra. Hanga achi geenyee waan achi jiruu fi qabriin isaa maal akka fakkaattu isin daawwachiifnutti nu faana turuu hin dagatinaa isin hin jedha. Wahii tahamtu waqtumaa godhamaa taariika wahii sanumaa jedhamaa. Wahii tahamtu waqtumaa godhamaa taariika wahii sanumaa jedhamaa. Wahii tahamtu yerumaa godhamaa taariika wahii sanumaa jedhamaa. Taariikni oduu ummataati himaa oduu sanbarraani qalbiin qaramaa. تاريخما في خبرو تفتو براتر ديسي كشاشة دما ودودر واللال نمو قبرما وجه جركو أججاكا قما واللال سني أرمو مرقي سني فججاف لشجئ سرما هيسي خراه جي قنما جبا منتائي ودا قنما قميسي نما هيمين في أمو جيرون قبر قوتو دي ديك لما قما قما ناخن تاجبني وشو سري موتو خقاف لما خفي الكبير قرجلا سيقودي تكو والخلاف نولي فخما خفي الكبير قرجلا سيقودي تكو والخلاف نولي فخما ودودر تساني مبلسا كتيسن وديس تسادبما أفان رمونا كشاشا قدي وصودا ديف فمي حكما أفان المخاني تلجي كبجا خسا وجيني راديو نقما ودوخاني تلچني لولني تلاني جبه بكتي دبما ودو أرما بيخي ودو ندورا ولان جچفادا مرابنما Hayyee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya imala keenya magaalaa Adaree biyyoorraa kiiloomeetira 260 caalaa deemuudhaan biyya Somaalilaand magaalaa Hargeysaatti argamnee jirra. Magaalaa Hargeysaarraa immoo kiiloomeetira 8 fagaachuudhaan iddoo itti awwaalchi yookaan qabriin abbaa qubee afaan Oromoo Sheek Bakrii Sabalootti argamu dhaquudhaaf imalaa jirra. Waayilloottan kiyya hedduu wajjin taanee karaa dheeraa deemeen dhufe egaa yoo Rabbi jedhee amma itti fufiinsaan hanga qabrii geenyee qabrii sallaallee qabriin maal akka fakkaattu isin biraan geenyutti dhufaana turuu hin dagatinaa isin hin jenna. Oduu si dhageenyaan kalee bilisaa samaa gabrataa sodaal manamaa abaabuma teettu kalee nagasee taraan isin geenyaan kunoo aamaa. Galmeen tuni galmee seenaatii hubadhu galmeen tuni galmee seenaatii hubadhu babarreessi seenaa teetii baradhu seenaa sabaa seenaa biyya tanteeti Oromiyaa biyya abbaa hankeeti seenaa sabaa seenaa biyya tanteeti Oromiyaa biyya abbaa hankeeti. Hayyee daawwattoota kiyyaa amma naannoon kun biyya hirka jedhamuun beekama. Keessattuu baroota duraanii jechuudha. Iddoo kaampii baqattootaa yookaan bakka itti baqattoonni yookaan koligaltoonni biyya teenyarraa baqattoonni Oromoodhaa baqatanii biyya kanatti yeroo karaa biyya sanaa baqatan bakka isaan qubatanii jiraachaa turanidha bakki kuni. Egaa Sheek Bakrii Sabalootis akka lakkoofsa warra faranjiitti bara 1975 diddaa baay'ee fi qabsoo baay'ee eega taasisee booda 1975 biyyarraa baqatee karaa asii dhufee jechuudha. 1980 erga waggaa 5 naannoo kana jiraatee asitti lubbuun isaa dabartee guyyaan isaa geesse jechuudha. Kanaafuu har'a qabrii isaa ilaaluudhaaf kiiloomeetira 268 caalaa magaalaa Adaree biyyoorraa ka'ee hanga biyya Somaalilaand magaalaa Hargeysaatti argamee jira. Amma naannoo qabrootaatti argama. Akkasumas qabrii Sheek Bakrii Sabaloo qofa osoo hin taane qabriin Sheek Ahmad Basiiraatis akka naannoo kanatti argamtuu fi namoonni biraa baay'eenis akka naannoo kanatti argaman keessattuu Oromoonni kaampii biyya hirkaa jiraachaa turan jechuudha. Hedduun isaanii warri lubbuun isaanii asitti baatee guyyaan isaanii asi gahee amriin Rabbi asitti taate qabriileen isaanii as jirti. Egaan Oromoonni naannoo biyya hirkaa kanatti baqattummaa keessa turanii carraa biyya sadaffaa argachuudhaan karaa biyyoota alaa Awurooppaa fi Ameerikaa deeman hirreen isaanii hedduudha. Tarii viidiyoo kana ilaalaa jiraachuun keessanii oolamuu. Kanaafuu dhufnee qabrii Sheek Bakrii Sabaloo ilaaluuf jirra.
nufaana tura. جغرافيا بيدي سيبردو قام سيدا خيسا لا سيهبدو والف تاتامي قبر ما نماتو نمك خينياتي دوغي جراتو والف تاتامي قبر ما نماتو نمك خينياتي دوغي جراتو Hayyeegaa qabriin ammatti argamu tuni nama Muluukaa Yuusuf jedhamtuudha. Dhalootaan naannoo Kombolchaati jedhanii. Barri dhalootasii 1964 barri isiin itti boqottee yookaan karaa fuula Rabbii deemte 1985. Muluukaan gaa kaadimtoota She'aamma Basiiraa keessaa nama tokko turte jedhanii bira mataa godhuu fi egaa warri viidiyoo kana ilaalaa jirtan Muluukaa Yuusuf kaadimni yookaan kaddamtuun She'aamma Basiiraadha. Tan dhalootaan naannoo Kombolchaa taate akka himanitti eenyu akka taatee fi seenaas namoonni na caalaa beekan jiraachuu maltanii kanumaan asiis rabbi ramataa godhuuf jecha haga xumuraatti nu faana tura. عندما ينسينا تتيسي بردو أتنا ما هوري متيسي فبردو عندما ينسينا تتيسي بردو أتنا ما هوري Magaalaa Hargeysaa irraa kiiloomeetira 8 fagaachuudhaan Adaree Biyyoo irraa immoo kiiloomeetira 260 fagaachuun jechuudha. Waliigala hanga kiiloomeetira 270tti dhiyaatu fagaachuudhaan magaalaa Hargeysaa biyya Somaalilaandiitti kan argamtu naannoo biyya Hirkaa jedhamuun beekamtu jechuudha. Iddoo duraan baqattoonni biyya keenyaa yeroo baqatanii dhufan kologoltummaadhaan qubachaa turanidha. Iddoo kanatti egaa kan na duubatti agartan kuni qabrii Abubakar Usmaan Odaa yookaan abbaa qubee afaan Oromoo Sheek Bakrii Sabalooti. Akkuma namni hundi hayyuu qabu, akkuma namni hundi beekaa qabu, akkuma namni hundi gamnaa fi gootota qabutti Oromoonis Oromiyaanis gootota jajjaboo addunyaadhaaf fakkeenya ta'uu danda'an hedduu qabdi. Isaan keessaa Sheek Bakrii Sabaloo uummanni kiyya uummanni guddaan hawaasni bal'aan afaan bareedaa qabu kuni akkuma biitti hundi afaan isii bifa barreeffamaatiin yookaan qubeedhaan qabdutti uummanni kiyyaas afaan isaa bareedaa kana qubee if dandeesse ta'e hundaanuu adda taate qabaachuu qabdi jedhee namni yeroo duraatiif ganama qubee afaan Oromoo tan hundaanuu addaa bocee lafa kaa'ee akka seenaan dubbatuu fi akka hawaasni Oromootii fi seenaan Oromootis ragaa bahutti Sheek Bakrii Sabaloo yookaan Abubakar Usmaan Odaati. Egaa magaalaa Hargeysaatti qabrii isaa ilaaluuf dhufeetiin asitti argama. Sheek Bakrii Sabaloo bara 1895 akka lakkoofsa faranjiitti kan dhalate yoo ta'u bara 1975 akka faranjiitti ammoo eega roorroo didee waa hedduu irratti qabsoo taasisee booda dhibdeen jabaannaan hawaasni Oromootiin dirqisiifamee akka lubbuun isaa hin banneef akka biyyaa bahuuf dirqamee osoo hin jaalatin biyya isaatii bahuu didee garuu gaafa dhumaa ammoo fakkaatanii buluu mannaa fagaatanii buluu wayyaa jechuudhaan xumura irratti hawaasa Oromootiin dirqisiifamee akka lubbuun isaa hin baaneef lubbuun isaa hin banneef akka biyyaa bahuuf eega dirqisiifamee bara 1975 gara magaalaa Hargeysaa dhufee 1980 ammoo erga waggaa 5 naannoo kana jiraate booda asitti amri rabbiitti taate nu faana tura. Hayyee daawwattoota keenya amma kan itti argamnu qabrii Abubakar Usmaan Odaa yookaan abbaa qubee afaan Oromoo Sheek Bakrii Sabalooti. Sheek Bakrii Sabaloo akkuma namni hundi hayyuu beekaa qabutti beekaa fi hayyuu Oromoon qabdu guddaa keessaa namni tokko Sheek Bakrii Sabaloo abbaa qubee afaan Oromooti. Qabri isaatti argamna. Egaa namni hogguu dura qabrii dhufee ilaalu du'aayiidhaan isa yaadata waan ta'e jecha. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim. Baba keenya Rabbiin jannataan haa qanansiisu. Egaa afaan nuti har'a haasofnu kana haasa'uun alatti bifa barreeffamaatiin ammatti qubee Sheek Bakrii Sabaloo barreesse. Hawaasni fayyadamuullee baatu qubeen amma abaacaa jaannee fayyadamnu tuni qubee laatinii faranjiidha tan Sheek Mahammad Rashaad Abdullee akka afaan Oromootiif taatutti tanuma laatinii faranjii kana afaan Oromootiif deebisee abaacaa godhee akka nu galu fudhan. Garuu qubeen eenyulleen barreessuu hin dandeenye, eenyulleen dubbisuu hin dandeenye. Oromoo alatti namni mataa isaa keessaa baasee
uumee lafa kaa'ee Shebbakri Sabaloo ture. Shebbakri Sabaloo Oromummaa keessatti amantii Islaamaa keessattis nama shoora guddaa qabu walitti hidhatiinsaa fi walitti dhufeenya uummata Somaaleetii fi Oromoo jidduutti maqaa kooshiin namni waan guddaa hojjete akka Oromoo fi Somaalee walitti dhiyaatu nama guddaa ture. Qabsoo Oromoo keessatti shoora hedduudhaan hirmaatee hannaa guddaa qaba. 1975 gaafa roorroon hammaattee inni biyyaa bahuu dide. Uummanni Oromoo yoo as ta'e lubbuun teeni baddi jedhanii dirqisiisanii 1975 jechuudha. Gaafa biyyaa bahu fakkaatanii buluu mannaa fagaatanii buluu wayyaa jedhee gaafa biyyaa bahee as dhufee 1975 eega amata 5 naannoo kaampii kanatti sanuu hawaasni Oromoo baqataa bakka kana ture. Ati guddaa keenya bakka baqataa kana jiraachuun qabdu magaalatti galchineetti jiraachifnaa si gargaarree jaaniin didi isin wajjin hin jiraadha jedhee amata 5 eega isaanii hojii jiraate amri rabbiitti taatee kara fuula rabbii deemee rabbi ramataa godhuu fi akkasii keessattuu isin warri qabrii tanaas akkana ijaartanii eedanii yeroo dhuftanii ilaalaa jirtan galata guddaa qabdanii ani immoo qaamaan dhufee asitti argamu fayyadamtuun gammadee galatoomaan isin jechuu barbaada ulfaadha. Galmeetonni galmee seenaatii hubadhu babarreessii seenaatii si baradhu seenaa sabaa seenaa biyya tanteeti Oromiyaa biyya abbaa kan keeti. Egaan daawwattoota keenya eega qabrii yookaan bakka awwaalchaa Shebbakri Sabaloo yookaan Abubakar Usmaan Odaa daawwannee laallee baanee booda qabriilee bakka kana keessatti argamu keessaa qabrii Shebbakri Sabaloo qabrii Muluukaa Yusuf itti aansee ammoo qabrii Sheekh Ahmad Basiiraati. Sheekh Ahmad Basiiraa jechuun sheekkootii yookaan ulamaa'ota yeroo sanitti Shebbakri faana turan keessaa nama tokko. Yeroon isaan du'anis adda fagoon turre kanaaf naannuma tokkotti awwaalaman jechuudha. Kanaafuu qabrii Sheekh Ahmad Basiiraatis kan isin ilaaltu wajjin ta'an faana tura. Joogiraafiyaa biyya teetii si baradhu qaama siidaa keessa. Hayyee daawwattoota keenya bakki itti argamnu biyya Somaalilaandii magaalaa Hargeysaa addatti immoo biyya Hirkaa naannoo kaampii baqattoota yookaan kologaltoota biyya keenyaa yeroo baqatanii dhufan jiraachaa turanidha. Kaampii kanatti egaa Shebbakri Sabaloo akkasuma hawaasa Oromoo hedduudhaan wal qabsiise ulamaa'ii gurguddootu naannoo kana ture. Ulamaa'ii gurguddoo Shebbakri wajjin naannoo kana turte amantii Islaamaa hawaasa naannoo kana jiraatu barsiisuu keessatti shoora guddaa qaban keessaa ulamaa'iin guddaan tokko Sheekh Ahmad Basiiraati. Egaa Sheekh Ahmad Basiiraa namoonni baay'een ni beekanii qabriin isaa ammoo qabrii tanaa. Naannoo kanatti Oromoota hedduu warra amri rabbiitti ta'ee asitti awwaalame hedduun jiraatus haga ammaatti qabriileen jaaramtee maqaadhaanis beekamtee jirtu qabrii sadi qofa. Jalqaba irratti qabrii Muluukaa Yusuf Khaddamtuu Sheekh Ahmad Basiiraa kan turte akkasuma qabrii Sheekh Ahmad Basiiraatii fi abbaa qubee afaan Oromoo kan ta'e qabrii Shebbakri Sabaloo yookaan qabrii Abubakar Usmaan Odaati. Kanaafuu dhugaa dubbachuudhaaf hawaasni naannoo Hargeysaa jiraatu keessaa namoonni waan kana iyyafatanii akka qabriileen kun jaaramanii akkanatti eeggamaniif shoora taphatan hundi galata guddaa qaban jecha warri haga ammaatti daawwachuudhaan nu faana turtan galatoomaa jecha imalli keenya kan adaree biyyoorraa eegallee kiiloomeetira 260 caalaa deemuudhaan eega magaalaa Hargeysaa dhufnee achi ammoo kiiloomeetira 8 deemuudhaan bakka kanatti argamne kana fakkaata ture. Qabxiin guddaan nuti qabannee manaa baanee qabrii baabaa keenyaa Shebbakri Sabaloo arguudha. Kana gaammoo rabbiin sitti nu milkeesse addatti obboleeyyan kiyya waayilootan kiyya warreen akkaanas dhufuuf na cinaa dhaabbatanii bakka sana fidanii na dhaaban galata guddaa qabanii galatoomaan isiniin jedha. Alaasi hubadhu maaliif taatamee gabruma namaatu nama akka keenyaatti dhugee jiraatu hindamayin seenaa teetii si baradhu ati nama horii miti si hubadhu.